baasu kaanee Hacaaluun akka Finfinneetti awwaalamu fedhii koo fi fedhii namoota hedduuti. Fedhiin maatii ilmi koo bara darbe du'ee Ambootti awwaalame ani Finfinneetti deddeebi'uu danda'eeti. Ilmaan koo bara darbe awwaaladhe wal bukkeetti awwaaladhee tan bahee ilaalaa gaafa naan jedhan haatiif abbaatu naa dhale malee ani Hacaaluu hin dhalle. Hacaaluun kan isaanii qofa miti kan koo ta'us kan isaanii dura kan koo ta'uu hin danda'u waan ta'eef dirqameetiin gara Ambootti fuunee deemuu eegalle jechuudha. Jaaladhee miti waan kana kan isinitti himaa jiru. Fedhiin uummata keenya bal'aa akka Hacaaluun Finfinneetti awwaalamu ture. Anis dhibbarraa dhibba namni hedduun illee garuu haadha ilmaan isaatii fi haadha isa dhalanii ol namni itti aanu hin jiru waan jedhuun mari'annee gara Ambootti fuunee deemne. Waan hedduunis ta'ee Ambootti xumurameera. Haa ta'u sana kanuma nan bira darba. Garuu ammas yaa ijoollee lamaan duunu Hacaaluun Ambootti dhalatee Ambootti qabsoo eegale Finfinneetti qabsoo finiinse Finfinneetti hamma milkeessus milkeesse. Siidaa Hacaaluu Finfinnee irratti haa dhaabnu. Hacaaluun otoo itti dhukaasanis seenaan isaa hin du'u seenaan isaa jiraataadha. Galatas hin dhabnu waan dhugaaf waan jabaa waan madaa Oromoo waan madaa saba kanaa qoorsu waan madaa uummata biyya kanaa qoorsu hojjennee dabarraa waadaa walii haa gallu. Koree afaanii otoo hin taane koree garaa nuu hundeessaati. Koree garaa hundeessine waan mana keessaa amma ka'e yoo itti daballe malee akka hin hir'anne fedhii kooti. Hacaaluun biyya kanaaf kan inni godhe kan amma dubbatame kanaa miti. Yoo lubbuudhaan jiraanne nutis gumaa Hacaaluu akka inni wareegametti baasuullee yoo dadhabne seenaa Hacaaluu jiraachisuudhaan seenaa Hacaaluu laga ceesisuudhaan laga ceesifna. Hacaaluun Galaanaa natti ulfaatteetti gateettiitti na ulfaatte. Akka sodaan qabnillee na beekta. Yoo du'e fardaan naa himii naan jedhe jechuudha Hacaaluun. Onnee Hacaaluu ana beeka. Hacaaluu sodaattu miti. Gabaabduu onneen amma tulluu ga'uudha Hacaaluun. Inni hin duune immoo ana du'e. Kanaaf bu'aa jiraachuun keenya dirqama ta'uu beekne. Yoo dandeenye seenaan ni hata malee ni daba hin du'u garuu biyyeen ta'u biyyaan ba'u seenaan Hacaaluu akka lalisee jiraatu. Hacaaluu saba kanaaf jiraate saba kanaaf du'e takkaa ofiif jiraateen beeku anatu ragaadha anatu ragaadha. Hacaaluun afaan isaatu dubbata malee garaan isaa waraqaa qulqulluudha. Dhiira eeboo arraabu dhiira onnee sibiilaati Hacaaluun. Gaddeebiitu siyaasaaf itti fayyadama. Nu gaddeebiin taanu seenaa Hacaaluu naga haa ceesifnu waan jedhamerraa hin sharafnu waadaa nutti haa ta'u laga ceesifna. Yoo lubbuus ta'e hin kenninaa fi kennaas turre Hacaaluun du'ee haa jiraatu.